Misirroon gabaatee meesii madhaa gammachuu isaaniitiif ililfa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin nagaya qabdani? Ayyee. Fayyaa qabdani? Ayyee. Jirra qabdani? Jirra moo jirtan? Jirtan. Ayyoo jirtanii ayyee. Har'a maal dalaguu deemna? Biraankii. Eenyu irratti? As gubbaa. Nu gubbaa moo? Ee. Haala ittiin dalaguu hin deemnu. Haa? Eenyu irratti dalaguu deemna? Ati. Haa. Habbo Fatiyaa. Fatiyaa. Haboo Haboo. Fatiyaa. Fatiyaa. Yookaan maama Fatiyaa. Laa. Fatiyaa. Laa maama Fatiyaa. Isinis maama isin taatee Ee. Maal jettaniin maqaa? Fatiyaa. Maama Fatiyaa. Maama Fatiyaa. Ayyoo shottoora. Akkam jennee irratti daleena irra? Haa? Akkam jennee irratti daleena? Maal jenna? Maal jenna? Maal jenna? Maal jettan haa dubbadhu aree hila. Maal jedha? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Gara. Yalla jiin. Barakaatu. Ha? Barakaatu bas. Waan biraan jiru? Hayya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jiin. Salaam. Hayya. Laa dhiisi shidaala. Assalaamu alaikum jiin. Assalamu Ha? Barakaatu. Wabarakaatu. Barakaatu. Wabarakaatu bas. Barakaatu. Akkasii daawwattoota keenya akkuma agartan kana har'a dubra kiyya wajjin jira. Suusii. Siifaan. Haay. Hi. Akkasii har'a biraankii. Biba. Biraankii Fatiyaa irratti hin dalaguu deema. Dubra kiyyaan irratti dalaguu deema. Maal irratti dalaguu deemtu jechuun osoo hin oolamu. Haa dhuftu hoggusiin dhuftee amma dhufu jirti har'a kottu na dhukkubu jira. Duraan aras laa diraamaa marra aras laa guyyaa diraamaa marru garuu na dhukkubu jira kottu hin jeeni. Ammas gabbuu hin fadhuu hin jeeni akkuma qaamni na qococaame. Hoon bira taa'ee asuma teenyee anaafeeti. Garumatti teenyaa yaada wal mari'annaa hin jeeni. Ammas na biraatti dhufu jira. Walumaa galatti kottu hin jeeni. Takkasiiti amma isiin dhufu jirti jechuudha. Reefu na akkasii ganama na jala baafate jechuu ummaan tiyya. Silaa biraankii irratti hin dalagaa. Bas bas naaf mijooneen inni ummaan na jalaa deemte waan taateef. Akkasii hogguu ummaan dhuftee irratti hin dalagaa jechuudha. Edanummaa irra dalagu taasiis takkasiiti. Maalin jaani Fatiyaa amma haayigaa ani heerumuu ka'e kana abbaa ijoollee abbaa dubraa kiyyaa jechuudha. Dubbiseetiin jira. Dubbiseetiin jira ilmaan kanaan kannaa fi ilmaan kanneen akka tasgabbaa'ee heerumuu hin jaani. Astaghfirullah. Akka tasgabbaa'ee heerumuu ilmaan kiyyaa lamaan kana abbaaf hin galche jechuudha. Maaltu waan na jinqee ilmaan abbaan jiru. Maaliif if dararee maaliif if dararaa abbaaf kanneetiniin akkasittiin qalbii qaamaa qalbii nagartee aruusa kiyya gaggeessaa jaani ni waan isin jettu walumaan laalla. Daruurii galchuun qabaan jaani duraan biraankiin tana baharatti dalaguu kee bahar garuu naaf argamuu dadhabe maaliif jettan biizii waan ta'eef bahar dhiyoo ta'e tokko dhugaa yoo feetan biiziidha. Dalagaa xiqqishutti guddatee kana kanaas waan ta'ee jiruuf biizii ta'ee duraan asirratti hin dalaguu kee isarratti naaf hin mijoone. Khalaas amma Fatiyaa fi ummaatiyya hanqee isaan lamarra dalaguu. Kabajtoota ummaatiyya. Kabajamtoota jaalatamtoota ummaatiyyaa. Kabajamtoota jaalatamtoota ummaatiyyaa jettee. Hayyee akkasii daawwattoota kiyya amma keetiin kaameraa kiyya dhoofadhee san booda goo Fatiyaa dhuftee boombii tana dhoosaa waan isin jettu galchinaan jetti moo moo maal jetti. Allahu a'lam mee ilaalla. Alis alis. Makaanii kaameraa dhoofannee san booda goo Fatiyaa dhuftee boombii irra dhoosee. Ee kaameraa dhoosina hayaat. Yalla daawwattoota keenya hanga isin dhuftutti nu faana tura. السلام عليكم. Waalaikum salaam. هات Nagaa. نكت Nagaa. Jirta. نجا كم Jara. جري Ulaa balaadha. جري ايه قولنا بنا Jalli kana dhufne haa. ندفنا Dhufne ganaadha. بس ما قعدت هوترا كم Anuu nama dhufu deema isin hin jenne. Egaa isaanoo jeetiin bara si gaafadhe. Ganaan dhufne haa isaanoo bara. Maal turan naasaa kun? Beene nattuu bilbilee osoo bilbilee akka guyyaa turanii. Achi tolaa garraa ol jennu. Inti bilbiluu mee? Naati bilbilisi. Bilbilisi. Osoo isaan dhufnes waan takka sochii mari'achuu barbaada. Goonni dhufu wacii wacaa jiran tan sochii haasoo kusan. Waan hojjaa qabdu. Yalla silattu isaan ganaadha. Ayyo ganaa daane. Okay. Nuti dhufne. Barammaas mana keessa deebi'e akkam? Seen seen jee. Insaan jira jira jira. Silaa seen inni soyyaadha. Maali? Dhimma isa ol seeni jennuun? Lafa Inni jira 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 asumaan darbeetuma olaarra kute. Ayyo. Silaa naan tojjuma seenaree? Duraan inni duraan kana seena kaanii kana silaamee deemaa. Jarjara jira sila. Nama eegu jira. Anu duraan fifin dhufa dhiisillee hin jeen kalas geessitin achumaan hin kutaa jee. Waluma kanarra na geessee kute. Maal nagaame? Naguma. Garuu marii silaa isa wajjin atillee dhageessee marii kanaas agartee akka booda ishee namni haa yoo waan takka jiraatellee. Ana see dhimma isa laallachiisu yoo taate dhiisii guyyaa biraa. Laa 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 guyyaa sanii eegu hamma sitti hima. Boruun boruun dalaguu deema waan kana. Akkaan jee fatiyaa. Abbaa mana kiyyaa hadu abbaa ilmaanii. Maal ta'e? Dhiyoo tana dubbisu jira. Nagee. Dubbisee anillee isaan dubbisee jechuudha. Mootummaa wal dubbifne. Kamiin jeen akka inni naan jeeni eegati heerumuu خلاص eega heerumaaf kaase jechuudha. Ilmaa kiyya naa kan naan jedhe. Nagee. Akkasitti anis haatama anuu duraanuu siin barbaadu jiraan jedhu garas barbaadu jira duraanuu ilmaan isaa kan dhufu. Abbaa ilmaan keetii barbaadu jirta. Aywa. Ayyee. Ilmaan haa isaa kanatti akka qalbii takkaa ruuza kiyya kana gaggeessu. Yani cicciqii maali haadha ilmoodha ammas haati ilmoon beekaami aruusisi kun tolu yoo yoo ilmoon hin jiranne tolti aruusi. Saniifuu ilmaan abbaa galcheetiin akkasitti aruusa kiyya kana goone maal jettu? Ayyee ati yaadni kee amma ilmaan abbaa kanneetiin heerumadha. Ee kasilaa. Yaadni bareeda. Laakiin ati heerummaaf ilmaan kan nufeete moo Aywa. duraanuu yaada qabdaa galchuuf? Laa duraan haa duraan haa eegan hin heerumne haa namicha jira mana haa kophaatti kan taa'u jira Dhugaan ati heerummaaf jecha baharumaaf jecha ilmaan kee abbaaf kan ta'a. Aywa. Ilmaan kiyya Maali maal maaltu kana fidere? Yaa tasgabbaa ta'u bara kaan heerumin. Tasgabbaa ilmaan si dhorka tasgabbaa? Haa akkamitti akkamitti nan dhorka ilmaan. Haa. Ilmaan qaba Haa, kuusa saala maaruusa saddeet. seenaa naa himee kuusa. Ilmaan qaba maaruusa kiyya kanaa. Bar namni si fuudhu deemus ilmaan ni qaba bar. Haa qabatu kaanii ati bara ati siitu irraa qaba ilmaan. Ani irraa qaba kuusa. Sanii si dhibee. Aywa. Saniif ilmaan abbaa kan ta'e heerumta. Aywa. Obboleetti hanjamaa akkanaa dhiisee ilmaan irra safaataan hin jirtu. Ilmoon ilmoof magantaadha. Ati akka ilmoo qabdu siniinis ilmaan qaba. Ilmaan ilmaan hayaati ilmaan baari. Ilmaan baari ilmaan hayaati. Tamam. Barri hin dinne baran. Kalas garaagarummaa hin qabdu abadan. Ana bara. Siifin himaati yoo dhugumaan bahar jaalala kee qabaate ilmaan kee ilmaan sagal wajjin suma fedha yoo dhugaan jaalala kee qabaate. Ammoo dhaggeeffadhu ammoo takka jibaasan yoo ta'e egaa. Tamaam yoo bultii siin fedhe dhugaa ilmaan abbaa kan maal si maan jaa. Yaa Ammoo miti. ilmaan isaatu mataa wararsee. Wareersi siin jee ilmaan isaa. Inni fakkaataa waan agartu mana taa'u ni wayi. Waan ajaa'iba. Mana taa'u amma maal yaa haguu hijitti yaa guu lamaan gurra dhufte kam jechuudha. Hayaa haasaa tolfadhu haasaa jijjiiradhu haasaan keetti tanaa miti haa. Duuba maal akkamitti Ilmaan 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 maali ilmaan akkamitti ilmaan nama wareersan akkamitti nama wareersan. nama wareersan maalitti yaa kun wareersan jira amma laane. Ilmi yoo feete dhugaadha ammoo baharii jecha ilmaan jaarsaafin kan nama haasoo akkana nama taate. Amma la dhagoo dhiirti akkamitti nama jaallattillee gartee ilmoo haa ilmoon feetu haa amma. Sirraa haafure kan ilmoo hojii sin feene. Akkuma raafa Sirraa haafure. Haa Yoo si jaallatee ilmaan kee jibbe sirraa haafu dhugaan si hima. Jaarsa kiyyaami. Egaa haati fedha ilmaan sin fedhe hojii sirraa haafu. Ammoo bahar nama akkasillee miti. Tamaam. Anaaf beekami nama akkasillee miti. Tamam anamma abbaa hojii walii galee tumsa abbaan okay tamam maallaqa. San dhimma keessani yoo ilmaan abbaa kan hojjete san dhimma keetti kan bira ammoo an sababa baarii maqaa keessi baar godhatte ilmaan abbaa kan galchaa Dhugaan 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 baaba fatiyaa aywa aruusa kiyyaa fi ilmaan kan nuti amma yaani maal fayyadte ani aruusas haadha ilmooti yoo naan jee booda baharaa garte amma haadha ilmoo dhugaan jaalate. Maal dubra jeessi jaalate duraan dubra jeessi jaalate Akkasii miti. duba maali haasaan kan har'a haasaan sirrii miti maal taate Fatiyaa yaa Rabbi. Fatiyaa sabaa Rabbi si godhe waa hunda si Ati waan Rabbi si godhe dubaa haasaan sirrii mitire baharii haadha ilmoo deema haadha ilmoo akka taate beekaa bar si jaalate. Amma yaadni ami booda booda keessa yoo dubbiin dhufti amma saala ilmooti jee yoo dubbiin tuqeen beekaa amma saniifu abbaasiin kan Ilmoo kee yoo tuqe ilmaan isaa tuqe jechuudha. Tama ilmoon garaagarummaa hin qabdu. Ilmoon ilmuma. Oromoon ilmoon ilmoo fagantaa jette. Tamaam. Ammoo dhimma biraa yoo qabaatte laa ani rahaan godhe fedha akka amma jettu kan haasaa akkana kan hin dhageenye. Rahaa ilmoon rahaa nama hin dhorkitu. Ani gaafa heerumte ilmoo jee heerumteeti. Ani immoo. Aywa dubara heerumteemi. Wayii. Aruusa kan. Har'a hayaat maal taate hayaat? Haasaan kee sirrii miti. Fatiyaa wal ani barbar akkasitti himu. Ilmoon si dibin ilmoo hangaaruu isaa adunaa si qaba ilmaan. Mama yaadin hanga isaan si dibin. Ay. Fatiyaa naa qabi si jaalti teetuu teetuu nama silaa qofa idan mana. Hin fedhu jittuun taa isaan hunda hangaaruu sabaatu. Way maal taate sinarra? Fatiyaa. Karaa gabaabaa. Dubbii waan nama eegsisu tun sirasa kan naa hin biraa. Taara Kana immoo kun dhimma hin jirre bara. Kam dhimma hin jirre ilmaan abbaa. Ilmaan kiyya biyya taanaa galanitti ahna wasaana asii galanii abbaa bira haa galanitti ammoo heeruma finda ilmaan kiyya anirraa deemanii maal maal. Silaa mee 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 akkamitti keessumaa gurfta akka akkamitti ol naqamina akkamitti tasgabbeessa nama kana. Haati ilmaan hin qabdu kamee kubbaa namni hundi ni beeka haati ilmaan qabdi. Inni qabdi haati amma aruusa kiyyatti raahaa galtee akka itti dubraa sanitti galtee ciqciqii siin qabu ilmoo siin qabu cinqii siin qabu. Habibti hanga aruusa naas jira mi naas irraa qaba kalas hin dhibin tasaa. Aruusa siin qabda namas namas olii fi gadi deemtaa fi ilmoos olii gadi deemtaa. Sin dhibin ati san samaaf si dhibee ati. Namni maal naan jaafatiya? Maal si jaa namni? Naarraa maal si jechuu jira namni? Obbo ilmuutti safaadhaan hin jiru haati. Anjama kana narraa dhaaban. Ammoo waan mareessan dhugaadha ilmoo ni galchaa abbaa wajji wal mareeni wal taanee ilmaan na bira dhufan jee jette immoo ahla wasan wal mareeni ni magalchina ilmaan. Laa ani abbaanoo ani heerumuu fi deema ilmooti nama ergadhu namatti sii kennee ilmoo akkas. Ati fayyaan qabda haasaa akka haasa'e abbaatti heerumuu fi deema ilmaan kee qabadhu maal. Aywa heerumuu fi deema. Ilmaan aadaa faatetti guddisee akkamitti akka basiidhaan laaltee akkana galchisa ilmaan. Itti lafaatee guddisuu jirta ilmaan. Haati haala posma rakkoo waan qabu abbaan galuu deemanii yaadamma akka aruusni kiyya kun akka nagee yaada gartee gaggeeffamuu fedha. Ilmoos hin danda'u ciqciqiis ilmoo hin danda'u as na qabi achi na qabi ummaa maashti shanaala kulloo. Ummaan ta'e qabdee ayyi. Ummaan ta'e ummaan ta'e dhiis haa ta'u ummaa ta'e haa ta'u ummaa ta'e bal'ise ammaa anaafati anaaf jibbu dubara ammaa. Dubbiin ta'e dubara masha anaa miti amma nama tokkollee hin fudhatu dubbii ta'e hin beeku gaadha. Amma ati baharaati jettu kun yoo mareeffateen deebisumaa akkanas deebisa ni beekta. Bahar boo. Galchii jees hin beeku. Laa bahar jira bahar. Ilmoos akka kana gartee akka ilmoos hin feene bahar akkasitti argatee jira. Saniifuu amma yoo islaanni jiraate ee dhugaa dubbitti nu tolti. Taammaan dura waan itti sanii yaadatta jeetiin silaa gartee baharis dubbii keessatti tuqaafi. Ani gaama hayat dubbiin teetun tabiraa mul'ise. Ani ilmaan hin qaba. Ilmoo kee duuba akkana godhi akkana godhi jechuun danda'an. Heerumuun hin deema ilmaan hin galchaan nagaa waltaan ilmaan hin galchaan dhugaa karaa irra siin kaa'e. Ammoo heerumuun hin deema ilmaan kee galfeeteen rahaa godhin badaa jinni ani kana ittiin seenu. Anis ilmaan hin qaba yaa. Akkam? Hin seenu dubbii teetan. Kan isaan dubbatiya. Akka fedhe taakeeti. Amma Ani dubbiin siyaamee teetun naan fudhamu. Dubbii teetan taaneree. Kebsi biddaa Heerumuun deema ilmaan ergaddeetin heerumaa ilmaan maal na godhan na dararanii. Haraami ilmaan jechuun Karaa miti akka ati jettu kanaa bara. Duba qaanyii dharee. Qaanyii miti. Duba ni kalaas. Ilmaan kee heerumarra si dhorkan. Illa na dhorkan ilmaan. Na dhorkanii tuula amma akka tursu jira. Bara shan jee kasii fudhateemus ilmaan qaba. Atis immoo qabda ilmoon akkuma ilmoo isaati. Ayi akkuma isaan godhu si godha ilmaan Bakka yoo yoo baharin feeroo garaa isaa keessatti maa akka akka maatoo naa hin kusan. Eenyu baar baar ilmaan hin jibbu naaf beekan. Si beekaa. Baar ilmaan hin jibbu. Ammoo keezii biraa qabdu immoo himadhu. Waa keezii biraa qabu aruusaas keessa akka walitti hin laaqamne ilma ilmaan Ilmaan aruusa laaqa. Haaya akkamitti laaqa. Obboleetti namni ilmaan saa'u cinaa dhaabee bar heeruma. Tamam ilmaan hin fokkisanii aruusa. Akkas ture. Cinaa dhaabee moo? Haay. Ilmaan nama fokki ni bareecha malee hin Namni ammas fokkisanii. waan biraa akka naa jedhan ni tafatiya. Kanas ture hin fokkisanii sin jee bar. Mash ilmaan lameen kanaa miti. Ka qabu lalu wal cinaa kaayatee akkanatti faayaadha ilmaan maal. Laata hayaa sin deeggarare. Kanan deeggarure. Ammas laakaatiin hojii kana huccuu ijoollee binnee anis maallaqa kan qabu sana liqeeffachuu hin deemu maallaqa dura balu. Hayyee. Shanta kana illee huccuu warroota ta'e keessa guuree fi khalaas abbaan dhaabbatu gachiif. Tamam. Sanaa sin seenu si jeefama. Dhimma ilmaanii karaa kanaanii karaan silaa nagiyaa ta'e wayya. Karaan inni heerumaa maarree ilmaan dararanii siime hanga heerumtee aruusa baatu naasii qaba. Lan walumaan jiraachuu deemnaan ilmaan kiyya hojii wal pooli wajjin jiraatanii maal. Haaya akka booda ilmaan wal waltu wanti deemte ammas. Booda dhaluuf hin deemtuun siyaa walleetti. Amma ilmoo ammaan hin galfadha rahaan godha gaheetu booda ni hin dhalu jechuu deemtaati. Ani booda eegaa booda dhaluu haa booda tureetiin dhala malee ammas ammas laa dhala yoomiin bashannaniitiin dhala. Waa ajaa'ibaa takka. Noo dhuftee haasuma jettu hayyee. Eha, way amuma amuma heeruma amuma amuma. Amma namni miti booda ni hun dhaluu ani rahaan godhu fedha ani rahaaf hin heerume malee dhalaaf hin heerumne jechuu deemtaati. Na booddee. Dubbiin ta'e tanaan deemaa ogaa akkuma haasawatti ilmaan rahaan dhorkanii maal jettutti. Ilmaan way ilmaaniif kana qabna. Ati amma kee amma maallaqni qabda harka. Isa maallaqa sin deemu ani maallaqni dhugaa maallaqa sin dibin ammoo yaadni kee kun naan taanee hayaati. Fatiyaa. Dubbii jijjiirame. Ani ijoollee erguuf hin deema saniifuu noo jira abbaan ulaan akka obboleettitti akka haadhatti akka gaareetti. Akka obboleetti wajjin hin dhaabbadha. Ilmaan hanga aruusa baatu si hin qaba. Ammoo kaaf ijaarsa kee wajjin wal mari'adhu gaarii amma dubbii keetu naan fudhatamne gaaruma wajjin wal mari'adhu. Waan inni sin jedhu ni ilaalta. Si deeggaraa si deebara. Naaf beekaa nama lasa. Fatiyaa amma dhaggeeffadhu ati. Ati amma ilma wajjin erguu ilma wajjin naaf godhu dubbii tana keessa jiru dubbiin nutu naaf hin taane. Naan taane Rahaa haati. nu deemta Fatiyaa. Rahaa maal si darba? Booda ilmaa kee burcuqqoo cabsan hayaatu hoo gabbii hari. Booda ilmaa kee bishaan ganna kan hayaatu hoo gabbii darag. Hayaat maal taaree mataa fayyaa hin qabdu ati. Akkana deemta rahaa nu deemta malee eegaa amma ilmaa naa. Rahaa maal si dhorka? Si hime bara hanga aruusa baatu ilmaan naa qaba ilmaan ni qaba ilmaan kiyya naa Naaqabii qaba. si jee ilmaan. Dubartii Abbaan nu hojii gaggeessi ijoollee sanuu bahara galchuu deeman ijoollee maal. Hayyee. Heerumuuf deemta. Bahara harkatti deemta ilmaan biyyatti bahara hanga jechuudha. Sanuu bahara hanga galchisa ilmaan. Numa iffeeta maati wallaahi. Hayi. Fatiyaa. Nama dhuftee maati. Hayi. Nurraa jaansoo akkanaan dhaqqaban. Fatiyaa sa'a Ati fayyaan qabdu yaaddu hayaati ilmaan bahara hanga galchite ati bahara wajjin bashannanaaf deemta aruusa heerumtee. Silaa homee naan. Ilmaan kee bahara sanarraa yoo rabbiin ittiin godhi yoo akka taate sitti godhi isheen hoytooti. Maaliif isheen waraaba abbaaf abbaaf galanii mee khalaas hamaatii miti. Karaa deeman san laalina hayaati ati fayyaan qabdu. Ati amma sinna inni barta karaa karaa. Nanneen dhugaadhaan ani ilmaan kun ilmaan niin qaba ilmoon ilma magantaadha. Saniifin kana hunda haasa'u jira malee akka nanneenis niin beeka. Ati immoo har'a gammachuu boruuf jecha har'aan ta'e ilmaan kee kaarra buusta. Fatiyaa amma kan hojii deema magaalaa huccuu hojii bitu. Fatiyaa jinni fayyaan si hojii waan akkanaa kana hin dalagdu siif. Ati deemte malee amma si deemte. Jaarsuma keessan agartee rahaa hojii gootu deemsan Aywa. sanumaan mari'effadhu kanaan anaan nama Dubaati mari'effadhu. rahaa godhu jirta hayyaa rusnee kamri naa ilaalu rusnee kamri. Rahaa ijoollee ta'e qajeelchite akkasitti heerumte rahaa gootaaya. Rahaan laalu ilmaan duba rahaan. Ilmaan rahaa si dhorka ilmaan makluuka kana rahaa maa si dhorka. Maal norkine duba hayi. Gabaaree yoo yoo Maal halkaniif guyyaa rahaa gootu deemtaati? Silaa Nurraa deemte nuti. Dubbii kana nama boodaan baharumaan mari'effadhan dubbii akkanaan seenu. Maaliin mari'effadhan? Ilaanoo Fatiyaan na deeggarsiisite waan akkanaa natti haasoftan. Fatiyaa, Ani ilmaan safaaxaan beeku. No no hojii dhaabbatu Fatiyaa ani waa hundaaf bara ati bara no hojii dhaabbatu jedhi waa Si hundaa. rahaa halkaniif guyyaa godhi ilmaan naaf si qabaa si kanaatti maal fedha ree? Ilma naa qabii sin jedhu. Halkaniif guyyaa itti mafuuf yoo ilmaan na bira dhiifadhu maal fedha kanaachi? Akka obboluma kanan si dhaabbadha. Yoo ati na dhaabbadhu jette akkuma dhalaa takkatti kanan si godha waan hin dandeenye. Saniifuu no hojii dhaabbatu lamma kariitu maaltu fadhete hojii maa Akka gabbaanii. fijinna raahite. خلاص خذ جولة الأرجو هي الأرجو خلاص يبي خلاص جولة سينا كبا خلاص Hayyuu si fi kaka kaqabiisaa wanti teessan. خلاص سينا كبا هي Dubbiitii sukkaara makaasa. لكن لا جولة برتقال قبستنا ننقل Burcuqqoo يا kan جولة ولا ننقل Maatiin akkamii deemta har'a? اي خلينا ننقل اما لا من ننقل وانت خلينا الخبر نقص Ilmoota ati hin dallee oollee? هي Ati hin dallee ilmaan kana? لا ما دل Dubaa akkamirra? يا بابا ننقل Sinna qo'e? ننقل Sinna qo'e? وانت حياة لا القبي حياة طرق Wasin akkamaaf deemtee wallee jaarsuma kana akkam ta'u deemtaati? اما نسي بدي اما نتي ايوه اما نتي Waan fedhan akka sin dakkalaati ati jaarsuma irraa dalagee arbaa shirii isaa kalas. ايه خلاص مرة Ee aruusa akkasumatti isarraa dalagee. Wayi dubbiin si akkamisi? Haasawaan ta'e. فراكي سيبرجع Maali? Biraankii maal na godhaa? Waan akkanaa biraankii nama godhanii. والله فراكي سيبرجع Irraa deem biraankii deem biraankii waan waan biraankii waan safaata. Nama dhuftee kunuunsi narra. Haa biraankii dhaama dhugaan. والله بالله فراكي Gadi dhiistaa viidiyoo kana. والله قدير لك ساعة أنا ما أنا ما كمان. لي Waan akka maal sin jaallate waan akkana? Nurraa qabii amma. نعم قدام جنة ويا بابا اللي سنة Ni qabu ijoollee قدام بقى سواق قبا Maal taate ni maraatte jeetin anis. Ilmaan akkasitti wanti waan lubbuu dhabdubsan har'a ni ergaa ni heeruma. لقمان ما انت جرتك Wallaahi manni maaliif hin haara sila? والله استغفر الله قلت براكي تنمى التاجر Jaarsi numa jabaatee ilmaan dhiisisee والله waan hin dubbadhu wallaahi شكرا. dhiisa. والله ilmaan kiyya akka ilmaan sii taanannoo arran agarsiistee jirti fatiyaan abadan araasii qaba Mee daawwattoota keenya namni jaarsa jaarsuma hin beekne heerumuuf jecha ilmaan dhiisee yaada akkamitti? ilmaan tilaffaa'ee dhalan kana Egaa Laa, laa. dhiiraaf jecha isaafis badhaadhu teessaa boru. Ilmoo ilmuma. laa hin dhalu Waa'ee yoo hin dhalle gama liksi fuunirre. mi lakka lakku hin dhalan inshaallah Har'a akka malee na goote na aarsite wallaahi. wallahi dhiifama naa godha. Haraat ni maraattiin jiran. Eh? Ni maraattiin jiran. Sammuu tuqame jettee? Hayi. Tuqama. Dubbiin jabduu irra. Ka ilmaan darbisu kamtu dhufee jeesin. Reefu Hayya, gaayita piraank taate gaa. anaa fi isaan reefu taate teenyee asumatti si mariisu jira anaaf. Sumaaf ijoolleen. Anaaf ijoolleen. Akkan walumaan dalaydanii waa piraank taate. Taakkasii dhiifama naa godheerra. Dhiifama godheetif hin jira. Egaa gaa piraank jette gaa waan hin godhuun qabure. Halas daawwattoota keenya ani ilmaa kiyya erguu dhiisii nuu na biraa'uu mana kaan hin bulan jechuudha. Garaa kiyya jala bulanii taakkasiitii baharis nama waan akkanaa jiru miti. Bahar dhugaa ilmaan ni fedha. Namni silaa silaa danda'e namni akka chaayinaa sanitti dhadhalaa fi silaa inni silaa silaa tahee fi Lakku lakkutti. lakku lakkutti maashaallah nama ilmaan jibbuu miti. Ani ilmaan kiyyaas abadan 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 taakkasiitii fatiyaas arra nagarsite jechuudha. Akka haadha taate isin sarara arkeetiin jiru Haa jechuudha. daree anis hayi. Dhugumaani haadha yaani haadha qofaa yaani ilmoo teetiif qofa haadhan taate jechuudha. Taakkasiitii gara too'e tiyyaa. Hayyee egaa piraank taate gaa waan hin jiruun qabu dhiifamaan si godhee jira. Piraank uummata jala sitti lagu jira. Gaddifadhu. Hayi. Taakkuma tana. Ulee ulee feeta. Uleen fadaame. Taakkasii daawwattoota keenya galatooma waan nu faana turtaniif natti hin aanan fatiyaa waan aarseef dhiifama naa gootee jirtaa miti. Dhiifama godheetiin jira. Halas egaa piraank taate gaa dhiifama. Halas akkasii daawwattoota keenya galatooma waan nu faana turtaniif nageetti.